Dhadhaan ufii jiina dhugi jeeja. Ka salaata irra buufatteetuma kara mana keetii fiigdu. Kaan ka salaataa uu quban qabne eega qoonqoo garaa bichaa yaadu. Hizbiin bakka sadii jiraa beek. Hizbiin aalama kanarra bakka sadii jira. Hizbiin hangi tokko lafa jala jira. Hizbiin hangi tokko amma addunyaarra jira. Hizbiin hangi tokko samii tanarraa gadi hin bu'u. Bakka ittiin hizbiin ilmi namaa itti argamu bakka sadeen kana hin dagatin, hin irraanfatin. Dachii tana jala aalamni jiru ambiyootaa fi nama badaadhaa fi nama gaarii dachii tana jala jiru owwaalamee. Ganda Aadam ka dhaqe karraan galiin. Gandi kaan kamma keessa jiru. Gandi kaan warra ruuhiin isaanii samii irraa gadi hin bu'in. Aalama waa hojjetu keessa jirtamma. Aalamni gakkute kun ka dalagaa irraa walaba ta'ee fi ka dalagachuu jiru dachii tana jala jira. Rafeeti booqatee achi jala taa'ee dalagachuu jira. Akka aalima keenya muftii keenya Shee Adam Tuulaa faa, akka ambiyootaa faa, akka nama khayrii habaqaalee deeme faa, nama masjiida ijaaree deeme, nama ilmii barsiisee deeme, nama ijoollee ilmii barsiifatee deeme, ka dachii jala jiranii armarra dalagaan isaanii baankii namaa wajjin seenanii jiran. Aalama ruuhiin isaanii samiirra jirtu jannata keessa, ka qaamni isaanii dachii keessa jiru, ka dalagaan isaanii walakkaa tana jirtu. Mee jecha kiyya kana naa hubadhu, wallaahi si fayyaddi. Aalama dachii keessa jiru, ka dalagaan isaanii arma gubbaa jirtu, ka ruuhiin isaanii samii keessa jirtu. Fakadhaalika Sheekhuna Alfaadil Sheekh Aadam Tuulaa, sheeyni keenya akkana turan. Walaa nuzakki ala Allah, Rabbi irra nuti nama tokkollee jazzamnee hin murru. Walaakin narjuu lahu alkhayra, sheeka keenyaaf khayriidha hamilla, khayriidha kajeella. Walaa nuzakki ala Allahi ahadan, nuti jala muruu nam tokkollee hin dandeenye. Akka Usmaan ibnu Maz'uun osoo qaariyaa jiruu Madiina duunaan intalti salaata yogguun silee isaa ta janaazaa duwwaan dhuftee waa Rabbi si faayee waa Rabbi si guddisee jennaan maaltu si beeyse jeen akka inni warra jannataate. Akkana jala murin jeen yaa ergaa Rabbii idhaa lam yukrimuhu, yoo isa kana Usmaan ibnu Maz'uun kana guddisuu baate Rabbiin eenyu guddisaas booda jette intalti. Haqaariyaa inni bira taa'u jiru. Faqaala Nabii sallallahu alaihi wasallam ani khayriin isaa kajeela walaa nuzakki ala Allaahi jeen Rabbi irratti nama tokkollee jala murru jeen. Aalamni kaan dachii tana keessa jira. Ruuhiin isaaniitiis ibidduma keessa achuma jirti. Dalagaa sarmarraa humaan qaban. Ruuhiin isaaniitiis achi jirti. Iqaamni isaanii achi jira. Dalagaa sarmarraa humaan qaban. Hasamii tanaa gad dhufuu deemu tokko jira. Ha dalagaan isaa dalagaa badduu fi khayrii haganaa gartee jechuudha. Mee ati aalama kanarra aalama kam ta'uun naa wayyaa mee atummaan filadhu waan inan si dura kaayuu miti. Yoo duuti kan nama gorsitu taate, yoo diin sadarkaan kan diin nama gorsitu taate, ka aalima keenya muftii keenyaa ge'a. Guyyaa Nabiin alayhi salaatu wassalaamii Madiinaa gale Madiinaan iftee turte. Guyyaa gartee inni aakhiraman Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaamii addunyaarraa deeman ni dukkanooyti. Ka du'a aalima kanaatii gammaduu jira. Akka firqaa Abaashfaa, akka firqaa gartee fikiraa namaa amma garagalchitee maqaa salafaa arrabsu jirtu faa. Nama akkanaa du'a aalima keenya muftii keenyaatti gammade. Ummata ajaawaa, ummata tartiiba hin qabne. Sheeka keenya, aalima keenya, muftii keenya, Siibawee Zamaani, itti aanaa sheeka keenyaa Shee Aadam Tuulaa kan nuu aanan Shee Ahmad Watar ka sheeyni keenya bakka buufatanii jiran ka sadeessaan isaanii Shee Muusaa Su'aalaa Shee Watar aalimni keenya muftiin keenya naddawwalan jee silkii ni dubbifne naddawwalaniiti atiis jala si haa dabarsuu naan je'an je. Atiis jala si haa dabarsuu naan je'anii je. Ani jalaan kutaa eehi atoo nama shayxaanaa wajjiin Rabbiin baay'ilama isaa godhe sanii hin je'eenii je. Ilaa yoo hamma garriin afuufamtutti nama qabne shariika keessanii wajjii warra qaaxaroo qabamteef yennaan silkuma narraa dhaamse. Deebisaa sheeyni kanneef aalimni kanneef laal. Ati warra shariika keetii wajjiin hamma garriin afuufamtutti shariikni isaa shayxaana baanaa beeku. Akkanan ajjeefne baay'ilama naaseeni jennaaniin lakkii jeen. Ilaa yoom waqti maalum hamma guyyaa beekamaa siin tursiisee jeen rabbii shayxaana. Hamma garriin afuufamtu garriin irraa duraan duutu haa jeen. Achuma silkii dhaamse jeen. Nama kanaa jira. Fuula feesbuukaa tokkorra tokko ol ba'ee nama kufrummaa irra du'e afaan illeen jechuun namatti hin ulfaatu. Raamata kadhatuufiin hin ge'u jee namni isaan. Haa ta'u gizee isa godhe haa taphatu guyyaa murtiidhaa ganaadhaa as dhufa. Guyyaan baaqaa callaa ganaadhaa as dhufa guyyaa qiyaamaadha. Ka firdiin nama armarra diin keessa wal dhabe jidduu firdii godhamuu taa'u. Ganaadha nu as deemu jira. Dhufaafi gartee ta'a. Nuti namni sagalee tiyya dhageessan. Dhaamsi janaazaa sheeka keenyaa irrattis dhaamame ka olomaa'iin naannoo Soomaaleetii fi Oromiyaa keessa jirtuu fi tan bakka kanaa sanii hin beeyne hundinuu bakka kana wal geeyse wasiyyaa sheekaa dhaamsa sheekaa akka bakkaan geeysanii dhoonni isaan dhaaman. Barnoota isaan dhaammatan akka barnoota sanii jabaattanii. Kana hadafni sheeka keenyaa aalima keenyaa. Namni ni dhalata, ni guddata, ni isini du'a. Guyyuma dura dhalannuuhu du'a keenya beeyne nuti. Guyyuma dura lafa gabbuunuhu duuti teenya nu beekamtuu taate. Ammoo bakka sheeka keenyaa muftii keenyaatiin nu gayin mataan isiitu du'aa ifeeti. Mataan isii du'aa ifeeti. Bakka nabiin bakka sheeyni keenya ge'an nabiin keenya alayhi salaatu wassalaami umriidhaan hin geenye. Ambiyoonni arsiin dura dabran hundi malaayikaan ruhii nama keessaa guuru itti dhufee siin ajjeesamoo ruhiin si keessaa fuudhamoo addunyaarra taa'uu maraxatta je'eeni lakki ani addunyaarra taa'uu maraxadhuutii na fuudhi ja'aan. Nabi Muusaan faan yogguu malaayikichi ruhii keessaa fuudhuu dhufe kabalatti gad lakkise. Ija keessaa darbe. Kara rabbii deebi'e. Gabricha du'an feene maan ergita je'een. Rabbiin ijatti deebiseetuma deemii itti dhaqi harka kan kee dibicha gubbaa kaayi kana je'iini dibicha gubbaa yogguunii fi kana kaaye rifeensa. Habbaa tokko amata tokkotti haala kaawwatuu jeen waan harki isaa akkanatti uwwite. Rifeensa habbaa tokko amata tokkotti. Mee wanni rifeensa harki isaa akkanatti uwwite rifeensa jiruuti. Rifeensa xixiqqaa sansanuu ka sangaa ka dibichaa. Yogguu dhufee akkas jeen san booda hoo jeen san booda ni duuta siin ja'aa jeen rabbiin. Gaafa saniis waan haftuu jeen akkas taatu laal bakka Beeytil Maqdis san namni achiin dabru narra salaamtaa haa je'uuni achitti ichi na dhiyeeysi ruhii na keessaa fuudhii galatoomi jeen. Akkuma inni jeetti Beeytil Maqdisitti achi dhiyeeysee ruhii keessaa fuudhe. Yoggu gaafa gartee salaata fiduu deeman san nabiin alayhi salaatu wassalaam qabrii isaa yogguu Jibriil achinaan deemu isaa salaatu jiruun bira dabree jira. Salaata harmarra fidee deemaa salaanni Nabi Muusaan achi keessaa salaatu maal? Kana qofa hogguu Beeytil Maqdis dhaqe ruuhiin ambiyoota guutuu samiirraa gabbuutu. Eenyu salaachise eenyu salaachise waliin jaan. Faqaddamuu bayna yadayhim fuuldura isaanii ergaa rabbiitiin ati nu salaachisi jedhanii. Salaata Nabi Ibrahim rakaa lama salaachise. Hoggaa ol ba'an ammaasii samii keessa ruuhiin isaanii achi jirti. Asitti isiniif dhufanii ni salaachisee ol ba'anii yogguunii fi inni ol ba'es armaas dura jirti. Asii salaamtaa ja'a asii salaamtaa jecha samii torban ol dabree salaata samii arshiirraa salaata fuudhee salaata 50. Samii jee isaarra yogguu dhufu deem deebii rabbi kadhadhu jeeni Nabi Muusaan akkasi salaanni shanin nurraa deebi'e ruuhiidha malee qaamni harma gad jira. Ambiyoota kana Nabii Rabbi alayhi salaatu wassalaam taruma ilmi namaa salawaata narra buusan hunda. Malaayikaa na fidduu jira jedhe. Taruma namni qabrii tiyya bira dhufee assalaamu alayka naan je'an mara gurra kiyyaan Rabbiin ruuhii na deebiseetiin salaamtaa irra deebise jedhe. Wanni Madiinaa dhaqaniif kana. Nabii irratti alayhi salaatu wassalaamii salaammachuu isaan barakaa barbaadu osoo hin ta'in, osoo gartee isaan waa naa godhaan ta'in, isa yaammachuu osoo hin ta'in, akka namni garii yaa sayyidii yaa rasuulallah jee yaammatu san osoo hin ta'in. Kanaaf yoggaa garii ambiyoota ruuhiin irra deebiteeti buuhaaraan qabruma tana keessattuu waan Rabbii mimmi'eeyfataan. Namni Rabbiin fedheen akka kanaa jechu. Kanaaf xiqqaan keenya, guddaan keenya, dhiirti keenya, dhalaan keenya, baadiyyaanis, magaalaanis dhaamsa sheeyni keenya eeguu kaan nu dhaamu san. Bakkattii isin barbaaddanitti, masjiida gartee isin barbaaddanitti nuti fuuldura keessan teenyee baay'ilama Rabbii isinii seennee jirra. Yoo nama isin qaraasisu dhabdan kunoo akka kiyyaa kan sheeka keenya Sheekh Jamaal ka armaan keessa argaman umrii Rabbi nu haa dheereysu. Darasoota hedduudha qabna ni jiran. Yoo nama isin qaraasisu dhabdan dhiiraa dhalaan xiqqaa guddaan magaalaa baadiyyaan nama nu qaraasisu dhabne masjiida keenyatti akka naannoo teenyatti nama nu godhaa ja'aa nu gaafadha. Yoo nama kan dhabdan taatan kunoo ni jirre isiniif goona. Kan nuti waywaataa jirru kana namni nama qaraasisu hin dhabamu. Ammoo qilleensi aakhiru zamaan bubbisu shamarran keenya keessattuu, qeyroo teenya shabaabban keenya keessattuu, nama yuunivarsiitii adda addaa kollejjii adda addaa qara'u addattuu keessatti waan armarraa dajjaalii aakhiru zamaan hoddommaataaf irraa eega afaan sheeka keenyaa muftii keenyaa kursiin ammarra taa'u jiru irraa dabarsaa turan saan. Nama gartee asbee waan hin taane haasa'u jira dhaamsa isaanii san namarraa qaraatan eeggachuudha gartee qabdan. Namuma kanaan waa beeka jettanii hundarraa qara'uun hin ta'u. Hawaarijaa jira, nama maqaa ulamaa arrabsuu jira, waa dila tokkootiitu jira jechuudha. Kanaafuu walumaa galatti barnoota irratti ichi haa deebinu. Alif baataa isaa jechuu hin tuffatin, bira dabra hin je'in, bakka alif baataa isaa bira dabaruu hin jirtu. Ni isin dabarree isin maas. Arkaana salaataa, arkaana iimaanaa, arkaana gartee ka isliminnaa, ka iisaanaa, ka soomanaa, waan bu'uura aqiidaa ofii kanamaan naa beeka jechuun hin taane. Itti as dhalooynee aalima beeku, darasaa aalima sheeka beekamaa irra qara'u jirturraa tusii keessaas beetuma tokko hoonnaa si qaraa'isa. Waan feesiffee aalima si balfisiise. Kuni waan akkanaati, kuni waan akkanaa, kuna waan akkanaa siin jee. Kanaaf haa jabaannee dhaamsa olomaan aalimni keenya nutti dhaammatan san bakkaan haa geenyu. Du'aa'ii nabii Rabbiitu alayhi salaatu wassalaam namni was'aluulii gartee naaf kadhadha al-fadiilata wal wasiilata naa kadhadha akkuma gartee namni naa kadhate guyyaa qiyaamaatiin magantaa seenaaf akkuma jeetti jannatal firdawsii sheeka keenya haa kannuu gartee jennee gizee hundaa'u sheeka keenya haqa guddaa nurraa qaba akka kadhannuuf akka wal quba qabaannu rooba amma dhaabbatee jiru kanaas akka gartee roobaas kadhannu akkuma jummaa dabare kadhannee harkannee gartee jirrutti insha Allah yeroon gartee ammaa yeroon khutbaatiin wal jala gartee geessee jirti. Khayrii duniyaa akhiraa wal rabbi nu haa qabu, hamtu duniyaa akhiraa rabbi nurraa haa qabu. Sheeka keenya ruuhii isaanii, ruuhii Abii Bakri, ruuhii Umar, ruuhii Khalid tanamzaadha ruuhoota isaaniitiin wajjin ta wal geesse rabbi nu haa godhu. Obboleettii keenya takka amata 20 akka rabbi naa kanu du'a. Sheeka keenya jannatal firdawsii rabbi haa kennu, jannatal firdawsii rabbi haa kennu, jannatal firdawsii rabbi nu haa kennu. Nullee isaan booda khaatimaa rabbi nu haa tolchu, nullee isaan booda khaatimaa rabbi nu haa tolchu.